ሰላም ሰላም፣ የወርቄ family beauty channel እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? እኔ ያለው እግዚአብሔር ይመስገን። እንኳን አደረሳችሁ የመስቀል ቀን። መስቀሉ የሰላም የፍቅር የአንድነት ይሁንልን። ያላችሁ ቦታ እግዚአብሔር ይጠብቃችሁ ማለት እወዳለሁ ወገኖቼ። ዛሬ ደግሞ ያሳየኋችሁ የመጣው በጣም የፀጉር ቆንጆ የሆነ ማክስ በሉ በጣም ጥሩ ነው። Conditioner አያስፈልግም። የሚያሳድግና ብዙ ቫይታሚኖች እና ሚኔራሎችን ያለው በውስጡ የያዘ ነው። እንደ ተልባ፣ እንደ ቅርንፉድ፣ እንደ ሩዝ እንደውም ደግሞ ሀበሽ በጣም ጥሩ ናቸው እና እንደምትጠቀሙ እኔም ልጠቀም ብዬ ነው። እናንተም ደግሞ ፀጉራችሁ ሳትታጠቡ በፊት ተቀብታችሁ 1 ሰዓት 2 ሰዓት ቆይታችሁ ብትታጠቡ ጥሩ ውጤት በረዝምነትም እንደውም ደግሞ መብዛት እና የሚሰባበር የሚነቃቀል እንደውም ገርዳዳ የሆነ ፀጉር በጣም ያስተካክላል። ይሄ እንትን ነው። ይሄ በተፈጥሮ ነገር ሆኖ ደግሞ እንትን ኬሚካል የሌለ ነገር ስለሆነ ጥሩ ነው፣ ተጠቀሙ ማለት እፈልጋለሁ። አሁን እንደምታዩ ሁሉ ነገር ready ነው ማለቴ በዚህ ማንካ ነው ሁሉ ነገር ያደረኩ። ይሄ ሁለት ማንካው ትንሽ ስለሆነች እናንተ ማንካ የሻይ ማንካ ሁለት ሁለት ብታደርጉ ጥሩ ነው። እኔ ይሄ ሶስት ማንካ ነው። ይሄ ሁለት ተኩል፣ ይሄም እንደዚህ ሶስት ማንካ። ይሄ ተልባ ደግሞ ወደ ሶስት ተኩል ነው ያረኩ፣ ግን ሶስት ማንካ እንደሚሆን ሁሉ ነገር አንድ ላይ ጨምራለሁ። አንድ ማንካው ትንሽ ስለሆነች ነው እንጂ ትልቅ ማንካ ቢሆን ሁለት ይበቃል። ሶስት እንደ ተኩል አደርጋለሁ። So እንደዚህ ነው። ሩዝ በቂ ነው ማለት ነው። ከዛ በኋላ ቀቅዬ 10 ደቂቃ ነው የሚቀቅለው። ከዛ በኋላ ደግሞ እንገናኛለን ተመልሰን። Guys፣ ቪዲዮ እንደምረዝም ስላልፈለግኩ ይኸው ይሄ 10 ደቂቃ ሁሉም አንድ ላይ ቀቅዬ ማለት ነው እንትን አድርጌያለሁ። እንደምታዩ ሆኖልኛል እና obboloonni afaan Oromoo dhageessanii kuni talbaa, ruuzii, akkasumallee sunqoo fi qurunfuullee jechuudha. Isaan kun baay'ee mataa keenyaaf bareedoodha. Mataan keenya akka guddatu akka lallaafu taasisa. So kanaafiyyuu itti fayyadamaa, keemikaala hin qabu waa tokkoyyuu waan ta'eef itti fayyadamtanii bu'aa gaarii irraa argachuu dandeessu isinii jechuun barbaada. Kanaafuu itti fayyadamaa gola jirtanitti obboloota koo እና bagammoo warroonni amantii kiristaanaa yookiin amantii ortodoksii baga ayyaana masqalaa geessanii. Ayyaanni kun ayyaana gaarii, ayyaana bara tokkummaa, bara bilisummaa, bara nagaa, bara jaalalaa, bara tokkummaa nuuf haa ta'u. Lafa jirtanitti waaqayyotti gammada. So akkasiniin jechuun barbaada. Wantoota akkas akkasitti fayyadamaa waa tokko shakkii hin qabaatiin. Mataan koo jajjabaatan caccabaa, mataan koollee waa barbaade dibee dadhabee dheerachuu dide warreettanii, natural kan ta'e keemikaala kan hin qabne waan akka akkasiitu itti fayyadamtanii yani isinin jajjabeessa jechuudha. Sababni isaas ani waan ofii koo ittiin fayyadamneen hojjedhullee ani waan ani viidiyoo isiniif hojjedhu beektu asumarraan ofii koo ittiin fayyadama, isinillee itti fayyadamaa kan jedhudha. So viidiyoo yeroon hojjedhu immoo ilaalee Google keessa galee gaarii akka ta'e malee qarumatti miti isiniin jechuun barbaada. So akkasii kana fakkaatanii xiqqoo amma qorrisiiseetanii yoo barbaade zayitii yoo qabaattan zayitii coconut. Yookiin immoo zayit zeetuun waanumaaf isin fayyadu, waanuma ofii keessan itti fayyadamtan, mataa keessanii mijataa ta'e isa itti fayyadamaa. Baay'ee bareedaa ta'eera. Harka tokkoon viidiyoo waraaban jira waan ta'eef xiqqoo natti illee hin mijanne malee baay'ee furdaadha soo akkasii. Dibadhee ka'e immoo isin argisiisaa yeroo qobbanaa'ee ka'u. እና YouTube koo subscribe, share, like naa godhaa family. እና Warqee Beauty irrattidha jechuudha kan ani gadhiisu. Warri TikTok irra jirtanis follow gochuun hin dagatina. Galatooma.